Achama arkafune agefatota fi dawatota isad afan Oromo kun isati rankani sinidarbu kopi imakenyati. Kopi kun imakenya afan kenya dubata. Kopi kanarati dimasaba kenya, biya kenya, nano biya kenyati fadunya kenya lalchifne, bektota fi ogesota kenya wajinin marigon. Akuma kanan harras alayero biya kenya kesajiru. Kesumamo ala yero saba kenya kesa yero amma jiru ilalchifne kesumota ko lama wajinini marigo chudafi demni. Kesumoni ko warra saganta kanaf kesumma miti. Wan mamana toko kesa njirane afi yu kesumma da wali njenna. Habtamu abdi tifi tolera bayanati. Jadu kulamman kanandura saganta kanarati iatani ala adadarati marigo chaturre. Kanuma fi era devi ani wal beksisu nimbarbachisu ta'a me namota ara yojratani jar kesumoni kolamani aluma asasani jalqabanu ofi beksisani galu jete tanabdi kaba hundum tikesani kesumoni kosi agefatoti fi dawatoni si bagagu yaharra baga rechani singai jeda kabaje rechati singai jeda kesumoni ko guya harra guya bokonna guya mati kesani wajinin dabar sunu sinirrejiru iftani na wajinin tau kesani fi afirra ko iftani na wajinin madya chu ya chu kesani sama makada watu tafi dage fatu ta kopi de makenya tin singala te fatta ya ega makenya harra wala marti ratti tiye fata chalansa wae mediati akuma hundi kesan bekta no giddu kana kesuma mo mediani no amma ratti maria chajiru ilalchi se kara daddati ni komen ka ajira komen kunisi garanama wanama sodachi sutti dema jira fakkata akkamitti nama sodaachisa waan jedhu fuula duratti itti deemneetu yoo ilaalla karaa kootiin jechuudha. Karaa biraatiin immoo karaa egaa akkuma beekamu dhaabbileen siyaasaa jaarmiya dhaabbileen siyaasaa Oromoo biyya keessa galanii socho'aa jiru yeroo amma ABO dabalate. ABO kophaatti sababa kaafneef qabna. Akkuma sanaan immoo chaalenjiin adda addaa biyya sana keessatti argamaa jira dhaabbilee siyaasaa kana irratti. Fuula duratti wanti tokko tokko wanti nama sodaachisu jira, wanti nama abdachiisus jira. Kanas kanuma lamman irratti xiyyeeffanneetu iyyuu asoomna sa'aatii qabnu irratti sa'aatii keessanii baay'ee sin jala fudhachuus hin barbaadu. Mee akkuma waliigalaatti bilisummaa miidiyaatii fi itti gaafatamummaa waan jedhu irratti hundaa'uudhaan akkuma waliigalaatti yeroo amma miidiyaan biyya keessaas biyya alaas haala siyaasaa biyya sana keessa jiru sochii biyya sana keessa jiru akkamitti keessummeessaa jiru waan jedhurraa hakaanu mee abtaamu sirraa jalqabu laata? Tole. Galatoomi bafiqaadu duraan dursee hordoftoota sagantaa kanaatiif baga ayyaana Irreechaatiin nagaan isin gahee jedha. Itti aansuudhaan carraa naa kennameef atis galatoomii siin jedha. Mata dureen har'a irraa mari'achuu deemnu kun mata duree dhugumaan hedduu yeroo ammaa kanatti haala qabatama biyyittiin keessa jirtu wal qabatee mata duree hedduu irraa mari'atamuu qabu. Keessayyuu shoora miidiyaatiif haala biyyittiin keessa jirtu irraa ilaalchise jechuudha. Akkuma beenyu guutuun keenya miidiyaan mootummaa afuraffaadha jedhamee beekama. Mootummaa afuraffaa jechuun akkuma beekamu mootummaan qaama seera baasuu qaba, qaama seera hojiirra oolchuu qaba, mootummaan akkasumas qaama seera hiikuu qaba. Legislative, judiciary and executive kan jennu jechuudha. Miidiyaan garuu akka mootummaa afuraffaatti ilaalama. Maaf jennaan ijaarsa biyyaa keessattis haa ta'u, diigamsa biyyaa keessatti miidiyaan ga'ee guddaa taphata. Fagoo deemuun nurra hin jiru miidiyaalee Oromoo
وقاتن افران شانان دبرن عموما كانك او امن شورا سان تقتن حواس دمكسو حواس ككاسو حواس حالك ابتمام بيجيتين كيس جرورت دمكسو رت شورا ميديان تقتو هو بچوف غاي ميديان اكا ميديان كيس اني اكا اساتي اكا ميديان اكا او امن تقت اك رغاتو كوت لالو ني دندام كان مالي فك فكينيا فرده ميديان وماتتو سبتو كو جاروف شورا غوداق اباچو ساتي ديغوس كيسات ميديان شورا غوداق اباتا اكو مبيتنو بيو لارواندا كيساتي ولبي سابوتا هوسي جدو تومامي الرجالات كان غافتما غودامي مانا مرتي الدنيا راتو دياتي ورا كوبي ريديو بيسوني كوبيسن ريديو كان انتر حاموي كان جدمو تيت ماب جنان بدي ilmana marratu mame biyesun keset dedemak umata kakasudan garantanet garabaditis umata ofdan kambe kame biyesunit radio biyesuniti kanaf median karala chunu shora fi tapachunanda so kun baldinnan gae media ra ha sautif gario dipifne garabiye kenyet garibufne dugati ha saufi media lena dadda inyatis keset daladukun isatis darate rakwa manka nabiyya ke satti de majuru hala media to korra e gamun bifa balance irta en tamsasa jira jede yadus tamsasa sinjurus fakenya gababa o sikenne video sobato ko kanadura de sani oromonni somalo ta fitani bolla to kotta awala juru jedani wan dara wan sobate de sani turun of course de bisani di fama gafataniru di famis umata dan fudata mejira midan CNN news BBC news do gongoruni mala garu do gongorri gugurdana kasikun wolda be gudda fidudanda hawasa kesetti do gongorri especially wolda bi sabab sabla mota gidujuru media kasirra oson kulkulle famin oso madisan be kamin isatirra nakasitte lakifamun isa hawasa kesetti soda guddaf shakki gudda isatirra kasisejira lamafan wanu matorbe da brekesa nanno burrayut umamerati yo akafakenya tasofne dugarra sauf enyulen harawatu yakki burrayurat nanno burrayuti fi nanno finfinne tarawate yak gonku matufu da tamakabomiti yakasun mormuf ilmona madu wata ungara ilmona mata ulungwan gara garu halaq abatama motum manjala deme yakka kana enyutura wote jede police oso dalaga saatu muren fitin isati ratti wana dadda argaturre isati mitis media uta dadda isati duwa mit media uta dadda kabiyas ka motum masdarate akawan kana qerron rawote tuni maqaqe ro turesun qerron hawasa ke sat fudata makkan qamne tasisu gochi akasi ku rawata mature fakenyaf motum manu magala burrayu kesat namni digdemi torbadu sa amanejira policin akkasumas finfinne kesat dagaf ule darrebamani namoni digdemi saddet do aniju kanalachu policy tujede burrayu digdemi torba finfinne kesat digdemi saddet mali fi jarri isati fi midana dadda kesatu isat burrayu rat campaign gudai namota digdemi torban burrayu kesat duan torban to kogutu ethnic cleansing jecha do ngorat fayedamudan duguga sanyi yechuda duguga sanyi burayu ke satra wata mejedani torban to kogutu campaign gocha bahan garu namadigdemi sadet finfinne ke satu dera utakallena soft isan dig finfinne ke satu do anilmo namati miti mo isat kan dabate isa sabato koruwaf fakenyaf alaba bawo gafa kesuman biya irtrara dufu fudeman hindabdan urrat mannem barnota oromo ka karifti valley college university college manne barumsa general tadasa biru mannen dugati oromo mannen uccu ada oromo gurguran tokko dagantu manejo isat kanara tokko le reporting on media motum matu gabasera by the way media motum matu kabija kesajiru yakka kan gabasejer policing gabasejer isatin yakka kanara jecha tokko lenjen namoto madigdami torban burrayu ke satidwan ka enyu nakka jefa manin be kamnerra wana ka qerron godetti fakke sani qofarratu malkani guya saatuman
miidiyaan tokko miidiyaa jedhamuuf oduu tokko gaafa addunyaatti gadi fidu baalaansir ta'uu qaba oduun inni fidu. Because there is always two sides of the story. Seenaan tokko yeroo hundaa fuula lama qaba. Fuula tokko duwwaa irraa fuudhanii oduu dhiyeessoo osoo hin ta'in qaamni biraas waan jedha maal jedha kan jedhu miidiyaan akka isaati baalaansir ta'uun irra ture. Baalaansir gochuu dhabuun isaanii miidiyaan kun baayas ta'uu isaa agarsiisa. By the way, komiinatti dhagaame bilbilee daayireektaricha miidiyaa kanaatu Abbaba Galaw telefoonaan argadhee dubbiseen jiraan. Abbabayyuu waan itti dhagaame guutuu itti himeen jira. Waan ammas irratti himaa jiru. Nama 27 Burraayyuu irratti ture xiqqeessuu kiyyaa miti. Sunis ilmaan namaati. 28 Finfinnee irratti du'an ilmaan sareeti. Namaa miti isaan. Maaliif waa'ee isaanii isaatti cal'isuu filate? Qabeenyi Oromoo manca'e kan akka Rift Valley Community College, kan akka manni barumsaa Taaddasaa Birruu maaliif isaatti irratti hin gabaafamin? Poolisiin namoota yakka kana yakkan gadi baasee kan isaan kanattuu yakke 1, 2, 3 jedhee bifan tarreessiniin gadi bahaniituma maqaa waa'ee Burraayyuu irratti raawwateen hariira nagaa Finfinnee irratti bahanii lammaan haa bu'u, OMN haa cufamu, abaa'oon shoror keessadha, federaalizimiin amma jiru haa diigamu, kun guutuun dhaadannoo isaanii ture. Dhaadannoon kun yakka Burraayyuu irratti raawwatame wajjin takkaillee walitti hidhannaa hin qabu. Kanaaf obboleessa kiyyaaleef carraa kennuu fi gabaabumaan miidiyaan tokko biyya ijaaruu danda'a, biyya diiguu danda'a. Miidiyaan tokko seena tokko yommuu gabaasu qaama tokko duwwaa irraa fuudhee kan qaama tokko bal'iseen gabaasa taanan qaamni biraa kan inni irratti seenaa kana gabaasaa jiru komii kaasuu akka danda'u miidiyaan akka isaatti beekuu irra qabaataa jedha. Yaada biraa immoo dabalataanitti deebi'a. Leera naati gaazexeessaadhas kana keessas turtee isumaas biyyaa baatee ammas ittuma irra jirta. Mee atis itti bilisummaadhaa fi itti gaafatamummaa miidiyaa akkuma waliigalaattii fi haala miidiyaa amma biyya keenya keessa jiru diskoorsii miidiyaa biyya keenya keessa saba keenya keessa jiru irratti mee ati immoo waan ayyaana abbaa keetti sitti agarsiise dubbattu. Tole, bafika galatoomi duraan dursa akkuma obboleessi keeyyaaf taa'uun jedhee ayyaana irreechaa uummanni miliyoona 11 irratti hirmaate jedhanii Oromoo dabalatee uummata naannoo kibbaa kan Oromoo fakkaatanii kan Oromoo deeggiranii kan ayyaana kanarratti argamuu dhufanii wajjin nagaadhaan utuu burcuqqoon tokko hin cabiin utuu miilli namaa tokko hin meelatiin jalqaba hamma dhumaatti xumurame. Kanaaf Waaqayyoo haa galatu. Uummanni Oromoo baga gammaddanii baga warra nagaa labsu duwwaa osoo hin ta'in warra nagaa hojiidhaan agarsiisu baga taatanii jedhuun qaba. Kana maaliifan jedhaa haalleen manuu irratti haa ta'uu fi haasa'aa jirru kuni silaa dhiibbaan inni ayyaana kana irreeffachuu irratti illee qabaachuu xiqqoon turreechaadha. Baay'ee guddaa ture. Kakaawumsi karaa miidiyaa ta'u, karaa adda addaa, karaa dhaabbilee politikaa ormaasa ta'u kan uummata Oromoo walitti kaka'aa ture. Silaa ayyaanni kun akka kanatti tasgabbiidhaan akka inni kabajamuu fi hin turre yaadisa. Uummanni Oromoo kana mo'ee xaxaa kana hundumaa keessa darbee nagaadhaan xumurachuun isaa waan guddaadha. Kun egaa ayyaana lama ayyaana wal dirribii ture maskallis torba kana keessa ture irreechi immoo irratti xumurame. Kanan jedha kana jennee booda karaa saayinsii joornaalizimii obboleessi kiyya kaa'eera. Namni tokko akka gaazexeessaa tokkotti itti gaafatama maalii qabaa fi dirqama maalii irra jira kan jedhu waanuma inni kaa'e irra deddeebi'uu hin qabu. Kanas immoo yeroo adda addaa irratti dubbatameera. Namoonni tarii toora miidiyaa kanarra hojjennu namoonni kaan muuxannoodhaan immoo barnoota sadarkaa olaanaadhaanii akkaataa nuti itti ibsinu kanuma akkuma kanatti ibsinu jechaadha. Gama aadaa Oromootti yoo deebine akkuma aadaa Oromootti waan dhageesse tokkotu addan baafatin caaluma ittiin dubbattu. Fakkeenya namatu waa ta'ee, namoota dhukkubsatee, namatti du'e waan jedhamu wanta oduu gurguddaa ta'ee namni akkuma dhaga'een namatti himu mi'a adda baafanna jedheetu oduu akkas akkasiin dhaga'ee kana isin irraa adda baafachuufanii
namatti erganii jechaa dur yeroo kominikeeshiniin akka kana bal'aan turre telefoonniin turre intarneetiin imeeliin turre nama ergu miillaan akaakayyuun keenya kana godhu turan nama erganiitu akkas akkas jedhaniiti mee abaluun bira dhaqe abalu yoo bira dhaqe abalu hin sobu abalu dhugaa dubbataa abalu waan kana quba qabaa mee isarraa adda baasii kotti jedhanii nama erganii namni sun achi dhaqee waan sun dhugaa eega ta'e eega beekanii boodatu namatti manii ganda keessa namatti manii boo'icha sana dirmannaa sana dhagoo jechaadha. Kun aadaanuma Oromoo keessattu akka kana namoota tokko sitti meef waama tokko irraa dhageessee fi reaakshiniin kee akka kana ta'uun irraan turre akka hin jiru jecha aadaa keenya keessa hin jiru Itoophiyaa keessattu waan akkasii baay'ee aadeffamaa hin turre. Inni amma torban darbe kan irraa haasofnu kan isaat kan irratti kunis egaa miidiyaan kunis kanuma isaaniiti kan irratti haasofnu afaan keenyatu isaan amaariffaan haasa'aniin afaan Oromoo naa ta'aa jirra malee wanti miidiyaa kan irratti darbaa ture totaalii waan fudhatama hin qabne waan sammuu namatti ulfaataa ture waan miidiyaan isaan biyya Itoophiyaa bakka bu'aa jedhanii odeeffannoo dhugaa jedhanii labsanii waan isaan kanaan dura hojjetaa turan irraa yeroo laallu wanni isaan amma godhan kun dogoggora guddaa akka ta'e itti himuun baay'ee barbaachisaadha. Waan fudhatama hin qabne waan miidiyaa isaanii gad xiqqeessu malee isaaniif illee waan daballee waan immoo silaa utuu miidiyaan isaan duwwaadha ta'e isaan qofatu miidiyaa kana of harkaa qaba ta'e waan biyya diigu waan biyya balleessu ture jechaadha utuu isaan qofatu jira ta'e. Gaarummaan isaa jabana kana jabana miidiyaan nama harkam nama baay'ee irra jiru namoota battanuma sana waan sana faalleessu dhiyeessaniin tasgabbeessaniin waan guutee fi akka isaan itti deeman sun milkoofne jechaadha. Dhaadannoo isaan geggeessan illee waan isaan barbaadan illee viidiyoo isaan achi irratti agarsiisan illee akkuma obboleessii yabtaamuun jedhe naannoo tokko irratti uummata wanni ta'e akka waan uummata kan biraa lafarraa dugugguuf godhame namoonni achitti buqqaanii jedhan feekii ta'etu jiru. Tooftaa adda addaatiin achitti naqamanii maqaa Oromoo balleessuun utuu beekanii kanammoo akka oduutti dabarsanii isaan wajjin duukaa bu'anii daddabarsuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Sagantaa adda addaa qopheessanii sagantaan isaanii hundumtuu torban darbe kana warra oduu dhiyeessu warra tikuratti jedhu warra tsaafaa maaloo kan jedhuun sagantaa adda addaa irratti wanti isaan qopheessaa ture hundumtuu waanuma kana ture waanuma kana jajjabeessu ture. Kan nama gaddisiisu warra haasa'u utuu hin ta'in warra yaada gaafatamu utuu hin ta'in warri yaada akka gaafataniif gaazexeessaa jedhaman jechi ta'anii karaa agarsiisu kun akkas minii kun akkas minii kun uummata miidhuu miti kun zaranyummaa miti kun gootanyummaa miti maaloo jedhaniitu warra dubbatu akka isaan dubbatan kakaasu jechaadha. Gaazexeessaan silaa madaalawaa ta'ee uummata biratti amanamaa ta'ee utuma waan sun illee akka sanatti dhiyaate illee kan biyya tasgabbeessuu fi kan nagaa biyya sana keessatti fidu irratti hojjechuudha malee mee kana irratti fidaa jedhanii namoota sana caalaayyuu dubbicha hammeessan affeeranii irratti haasofsiisaa turuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Kan baay'ee nama dhibu immoo namoota kanaan dura Oromoo nuun beekne isaan Oromoodha jedhanii as hin baane lafa isaan fidanii hin beeknu namoota lama jaan kun Oromoodha jedhanii Oromoo maqaa Oromoon wanni ta'anii afaan isaanii kan haasa'uu fi yaada isaanii akka isaan barbaadanitti kan haasa'anii fi Oromoo dheedhanii isaan fidan jechaadha. Har'a rakkinni sanaan jiru rakkinni Oromoo waa'ee Oromoo ibsuu fi waa'ee Itoophiyaa ibsu rakkinni sanaan jiru. Namoota sadarkaa qabsoo adda addaa irra turantu jiru. Namoota waan kana irratti ibsa gahaa kennantu jiru Oromoo keessaatu jiru. Namoota kaan garuu Oromoota jedhanii dhiyeessan sun fa'a oduma kana xiqqoo gara isaanii aantummaa isaanii agarsiisu malee kan dhugaa irratti hundaa'e kan taane nama wanni ta'a jechaadha. Kun maal agarsiisa gaa gaazexeessummaan isaanii amma waan isaan jaallatan sana hin tuqnetti jechaadha isaan kun waan isaan barbaadan kuni fakkeenyaa fi dhaadannoo amma abtaamuun sila kaase kana yaadannoo waa'ee federaalizimiin akka diigamu pireezidaantii lammaan akka buqqa'u akka wanni ta'u mootummaan federaalaa akka biyya bulchu mootummaan ce'umsa akka geggeeffamu kan jedhu suni fedhii isaaniiti fedhii warra gaazexeessaa sana jechaadha. Fedhii isaanii kanarraa ceenaan gaazexeessummaan isaanii irraanfatame waan ofii fedhan sanachi keessatti hiikachuu warra barbaadan jechuudha. Kanaafi inni isaan Itoophiyaa jedhanis Itoophiyaa ofii barbaadan. Itoophiyaa gaazexeessaan sun akka ofii kaa'etti barbaadan sana jechaadha. Fakkeenya warra Oromoo isaan jedhanii dhiyeessan sana irratti deebi'a. Warra Oromoo isaan ittiin jedhanii dhiyeessan sana wanti sanaa isaanii bara Hayilasillaasee iyyuu tureera Oromoon akkasii. Bara Dargii iyyuu tureera Oromoon akkasii. Bara Wayyaanee iyyuu tureera Oromoon akkasii. Oromoon achi isaan bira goree akka Oromoon isa kana tarkaanfii kana hin deebifnee fi anis Oromoo jedhanii Oromoo fakkaatanii dhiyaatanii duruu tureera. Oromoon isaan kanatti difaayin diitaa otuu ta'e Oromoon akka isaan kanatti ibsama otuu ta'e
Oromoon jedhamu kun akka isaan jedhamti ta'e qabsoon barbaachisu. Oromoota akkas dogoggoranii yoo dhuguma Oromoodha ta'anii Oromoota akka kana dogoggoranii alagaa bira dhaabatanii uummata isaanii salphisanii qabsoo uummata isaanii gadi buusan kana akka hafuu fi qabsoon godhamaa ture iyyuu jechaadha. Kanaafi yaaliin isaa karaa adda addaa godhanii kan tokkoffaa kan oduu hammeessee uummanni akka wal fixu godhu. Lammata kan akeeka tarkaanfii mootummaa nama geggeessaa jiruu fi dhaabbileen siyaasaa kana fudhatanii biyyatti galan kana hundumaa faallessu waan ta'ee fi waan fudhataman qabneedhaan jira akka itti ibsuu yaala egaa isa kana bitaamuun dubbateera waan ta'ee fi koo kanatti gabaabsaa walumaa galatti waan fudhataman qabne waan isaaniirraan eegamne waan borgaa bagalanii dhiifama tokko lamaan illee uummatiin dhiibneef godhanii kan akkasaatti keessaa ba'an isaaniif rabbitu beekaa kanuman jedha bafikaadha. Galatoome egaa ala isaan jennu kana yaada keetti ala isaan jennu kana anis keessuman jira jechuun isin nuun jettee gaariidha natti fakkaata. Isaan akkuma institiyuushiin itti gaafa laallu jibbus jaalladhus achuma keessan jira jechuudhaaf adiin. Kanarratti galatoomaa yaada keessanii fi egaa ala miidiyaa biyya keessa jiru yeroo ammaa gaafa ilaallu bakka lamatti. Qonnee ilaallaa miidiyaan mootummaa harka jiranu jiru warri karaa biraatiin immoo ala jiranu jiru warri reezistaansi miidiyaa amma har'aatti reezistaansi miidiyaa turan hojjechaa turan kun jiru. Reezistaansi miidiyaa kana gaafa ilaallu akkuma waliigalaatti etikaal joornaalizimii kana baay'ee irraa hin eegamu argaas hin jirru karaa bitaa mirgaatiin isa duwwaarra miti kan jiru kun. Karaa biraatis in general rakkinni etiksii naamusa eeguu kana irratti safuu eeguu kana irratti rakkinni jiru akkuma hundi keessan beektanu isa duwwaa irratti miti. Hunduma irratti wanti sirraa qabu baay'ee jira. Egaa miidiyaalee kana irratti wanti ka'u waa lama wanti eegamu jechuudha. Tokko oduudha. Dhugaa oduun hard faaktiidha. Waan lafarra jiru dhaqanii. Waan saba keessa jiru bakka rakkinni sun jiru bakka wanti buumame sun jiru dhaqanii waa waraabanii fidanii sabatti kennuudha. Inni biraa ammoo haala yeroo jiru irratti namoota yaada namootaa akka namoonni yaada isaanii ibsatan akka namoonni dhimma biyya isaanii irratti dhimma saba isaanii irratti dubbatanu carraa kennuudha. Kana lamman keessatti iyyuu wanti barbaachisu maa inni wanti guddaan joornaalizimii keessatti wanti barbaachisu fairness fairii ta'uudha. Baalaansii gochuudha. Oduu sala gabaasnee jennu lafarratti dhannee gaafa gabaasnee jennu namaaf miti qaama kamiif iyyuu miti dhugaa lafa jiruudhaaf etiksii keenya isaatiif jedhe etikan gabaasuu qabu bitaan mirgaa gabaase gaazexeessaan tokko abbaa murtii miti jaajii hin godhu. Kan jaajii godhu saba uummata waan jiru waraabee kanatu jira jedhee bitaan mirgaan namatti kennuudha. Karaa kanaatiin feernesii kanarratti hojiirra oolee ramoon oolee hundi keenya waliigalaa hin jiru oolaa hin jiru. Rakkinni kun jira akkuma waliigalaa teessayyuu jira. Isaatirra duwwaas miti jechuudha. Karaa biraatiin immoo warra opiniyoonii kennanu kana karaa adda addaatiin puundisti jedhamu miidiyaa adda addaarran isaatirras OMN miidiyaa adda addaarras ba'anii. Waan itti fakkaatanu dubbatu yaada ka'e yaada tokko irratti. Kanarratti ammas baalaansii gochuun jira yaada bitaan mirga jarri yaada tokko irratti fookas godhanii haasa'u yookaan akkuma isaa reezistaansi miidiyaa jedhamu kun militaantii miidiyaa jedhamu kan ittiin ibsamu waan taargeetii godhu tokko qaba. Taargeetii sana rukutuudhaaf dubbata. Jaruma duwwaa dhiyeessiteetu dubbachiisuu qabdamoo. Yaada kaaste sanarratti bitaan mirgaan intarestii biraa warra fedhii biraa qabaatu immoo fidde yaada wal bira qabde dhiyeessuu qabda wanti jedhu ilaalamuu qaba. Karaa kanaatiin miidiyaan keenya dhugaa sirrii dhumatti hojjataa jira moo yoo jenne dhugaa dubbachuudhaaf miti hojjatamaa hin jiru. Feerneesiin karaa sanaas hin jiru. Akka waliigalaatti hin jiru jechuun danda'ama. Garuugaa akkuma beeknu miidiyaan isaati miidiyaa alatti uumaman kana keessaa isa jalqabaati jechuu dandeenya waggaa 8 isa booddee OMN dhufee isa booddee ONNs dhufanii biyya keessattis dhaabbachaa jiru. Waggoota darban keessatti qabsoo qeerroon gochaa ture qabsoo sabni keenya gochaa ture keessatti amma danda'ametti kontiribiyuushiin isaat godhe
gayen isaat godhe ammanas waan arra dhoqqeen irra dibamu miti sagaleessaas yaadachuu qabna amma danda'amanitti ibsuu yaalaniiru gargaaruu yaadaniiru dhugaachi keessa jiru dubbachuu yaadaniiru kanas hin fudhanna yaada keessanii akka walii galaatti fairnessii hin jiramoo hin jiru waan jedhu irratti walii galla hin jiru kanarraa barachuus hin barbaachisa. As keessattis waan akkanarratti dubbachaa jirra. Kanuma wal qabate egaa dhaabbileen siyaasaa maqaa Oromootiin biyya keessa socho'aa jiranuu gidduu kana keessumaa dhaabbileen shan wal ga'anii ibsa tokko baasaniiru. Ibsi isaanii kun waan adda addaa qabxii shan of keessaa qaba. Qabxii shanan sana keessa deemne summaanni kun maanni waan jedhu kaasuun hin barbaannu yeroo isin qabnu. Yeroo biraa namoota biraatti wajjin haasofna ta'a. Garuu miidiyaa irratti wanti jarri kaase tokko jira. Keessumaa miidiyaan uumamuma nuyi irratti haasa'aa jirru kana fudhatanii diina saba Oromooti jedhaniiru. Dhaaba miidiyaa tokkootiin paartiin siyaasaa dhaabbate ganaa maqaa saba tokkootiin ganaa bakka bu'ummaa sabaa sabni bakka bu'aa kooti ati jedheeyyuu ganaa irra gaaseefne heeyyama see hin kennine dorgommii irra jiran paartileen lafaa ka'anii dhaaba miidiyaa tokkootiin dhaaba tokkoon kun diina saba kanaati jedhanii dubbachuun kuni akkam isinitti fakkaata? Miidiyaa tokkoon diina saba kanaati jechuun miidiyaa tokko keessa riipoortaroonni jiru, kaameraamaaniin jira, warra oduu dubbisu jiru, shufeeriin illee warra adda addaa illee hundumtuu jiru. Hundumtuu kun qaama miidiyaa sanaati. Gaafa diina saba tokkooti jetteettu saba sanaan jarri kun diina keetii bakka argatteetti tarkaanfii akkanaatti fudhatu diina siin jennaan immoo diina keenya ajjeesa ittee waan godhettee waan yaaddu ofirraa balleessuu qaba. Balleessi jedhanii waamicha gochuudha kun karaa nan fudhadhutti. Waan kanarratti akkamitti ilaaltu mee abtaamu sumarraa jalqabu. Tole bafiqaadu. Osoo miidiyaa tokkoon diina saba kanaati jedhanii himatuun sirriidhamoo sirrii gaaffii jedhu osoo hin deebisin duraan tarkaaffii tokko of duduuba deebi'uun nurra jira. Maaliif jennaan qaamni yookaan ammoo dhaabonni jecha kanatti fayyadaman maalirraa ka'aniiti ka kana jedhanillee sababa jedhu of duuba deebinee ilaaluun nurra jira. Maaf jennaan sababa qaboonni kamtu akkasumatti lafaa ka'ee osoo namni tokko abaluun diina abaluuti jedhee sababa tokko malee yakka ta'uuni mala yookaan ammoo dogongora ta'uuni mala. Garuu sababni inni kana jedheef maali ka jedhamu ilaalamuun barbaachisaadha hedduusaa. Akkuma reefu obboleessi kiyya Toleeraan jedhee miidiyaan isaat kun torbaan guutuu ajandaan isaan fidan ajandaa biyyaa, ajandaa biyyoolessaa, waa'ee ekoonoomii irraa, waa'ee nagaa irraa, tariyyuu waa'ee ammoo haala qabatamaa biyyittiin keessa jirtu irraa osoo hin ta'in waa'uma saba Oromoo duwwaa irraa akka beekta deemaa mari'adhaa jedhamanii duwwaatti kan dalagaa ba'an dhugaa irraa sa'uuf keessayyuu dhimma dhiisanii nama dhuunfaa qofarraa akka ajandaatti fakkeenya Jawaar yookaan ammoo obbo Baqqalaa Garbaa, Hizqiyeel Gabbisaa namoota duwwaa irraa haasa'u ajandaa godhatanii socho'aa turan. Kana dhugaa walitti himuun barbaachisaadha. Maaf jennaan dhugaa walitti himnee hin deemnu taanan borillee yakki kun irra deebi'amuu danda'a. Miidiyaan isaat jedhamu namoota hedduu of keessa qaba, namoota muuxannoo qaban, namoota dhugumaan istaandaardii joornaalizimii eeganii dalagan hedduu of keessa qaba. Kaanus akka nama tokkotti kabajaa qabuuf hedduu jiru achi keessa. Kan ilaalchi isaanii baalaansiidhaaf fair ta'e. Ilaalcha madaalawaa kan qaban hedduutti jiru. Haa ta'u garuu namoonni akka Ermiyaas Laggasaa nama kanaan dura oppidiyoo ture. Maqaa saba kanaatiin baay'ee wayi maqaa Oromoodha, an Oromoodha maqaa jedhuun oppidiyoo kan ture. Har'aas deebi'ee torbaan guutuu torbaan keessatti guyyaa shanii guyyaa ga torbaa ajandaa biraarraa akka mata duree biraarraa iyyuu naasofne Oromoo duwwaa mata duree godhatee akka taargeetitti irra walii galamee sabni kun ajandaa miidiichaa godhamee gaafa haasa'amu miseensa qaama dhaama siyaasaa tokkollee ta'uun sirra hin jiru. Oromoo ta'uun keetiyyuu
shakkisitti kaasisa hoogganaa siyaasaa ta'uu miti. Hoogganaa siyaasaa ta'uu waan biraati. Nama dhuunfaatiif iyyuu shakkii guddaa keessa si galcha. Maali jarri kun ajandaa biraan qabu? Maaliif dhimma biyyaa dhiisanii nama dhuunfaa qofarraa, nama dhuunfaa duwwaarraa haasa'uun maaliif barbaachise? Yakkii naannoo adda addaa keessatti raawwatamaa jira. Naannoo Amaaraa keessa yakkii ni jira. Naannoo Tigraay keessa yakkii ni jira. Naannoo Kibbaa keessa yakkii ni jira. Naannoo Soomaaliyaa keessa yakkii ni jira. Maaliif mootummaan naannoo Oromoo kan ammoo naannoon Oromootiif ajandaan Oromoo duwwaan ajandaa isaanii torbaanii guutuu ta'uu danda'e? Ajandaa torbaanii guutuu ta'e osoo waan gaarii irraa isaanii it's okay. Garuu waanuma negatiivii naannoo sunii, waanuma negatiivii saba sunii kan haasa'an yoo ta'e torbaan guutuu shakkii biraa keessa si galcha. Kanaaf diina saba kanaati jedhamee himatamuun yookaan ammoo miidiyaan tokko miidiyaa fakkeenya isaati diina Oromooti jedhamee dubbatamuun ni danda'ama moo hin danda'amu gaafii jedhu hin danda'amaaf hin danda'amu jedhee si deebisuun dura miidiyaan kun hariiroon inni saba kana wajjin xiyyeeffannaan inni baatiiwwan shanaaniif ja'an dabre keessatti itti deemaa ture maal fakkaataa akka jedhu dhugaarraa sa'uuf of dudduuba deebine xiinxaluun dirqama ta'a. Tibbana kana ammoo tootaalii maqaa Oromootu jijjiiranii jiru ammoo amma. Oromoo rukutuu barbaadan maal jedhu akiraarii Oromoo isin jedhu. Eenyu isaan Oromoo tokkoon fundamentalist Oromoo kaaniin liberaal jedhanii nama addaan baasuu fi istaandaardii suni kan addaan baasu isaan kan achi kan isaan ka'e eenyudha? Oromoon saba bal'aadha. Ka isaaf ta'uuf ka isaan taane saba addaan baafatee beeku. Isaan garuu achi ta'anii abaluun shororkeessaadha, abaluun fundamentalistiidha, abaluun fanatikiidha jedhanii Oromoo bakka lamatti addaan baasanii akiraarii Oromoo jechaa haasa'u. Afaan guutanii anama miidiyaa irraan taa'ee saba tokko maqaa dha'ee akiraarii ebaluu jedhee haasa'u natti ulfaata. Afaan kiyyaatiyyuutu. Akiraarii Gaambeellaa, akiraarii Beenshaangul yookaan akiraarii Guraageetti haasa'u sitti ulfaata hin jedhamu. Akiraarii Oromoo jettee gaafa dubbattu maaliif sitti hin ulfaanne? Akkuma jecha seera qabeessa ta'e itti fayyadamu bilisaan isteejii irra ta'anii. Kanaaf miidiyaan kana torbaan guutuu osoo addaan hin kutin raawwata taanan miseensa dhaaba siyaasaa ta'uun sirra hin jiru, hoogganaa dhaaba siyaasaa ta'uun sirra hin jiru, Oromoo ta'uun kan kennuuwwan gaadha kana qolachuuf yookaan ammoo kana falmachuuf. So achirraa ka'anii obbo Baqqalaan yookaan ammoo dhaabni shanaan sun walitti dhufanii maqaa kana fakkaatu isaatii hin kennu taanan ani dhugaarraa haasa'uu fi dogongoranii jiru jedhee dubbachuuf hedduu na dhiba. Maalirraa ka'anii kana jedhan ka'ee dhuwaan of dudduuba deebi'ee ilaaluuf. Namoota adda addaa wajjin hariiroo gaarii wajjin qabna. Akkuma beektu ispeeshaalii warra naannoo isaatti jiran wajjin. Yogguu rakkina isaanii itti himtu deebiin isaan sii kennan maal sitti fakkaate? OMN indazaa dirgoo illee siin jedhu. OMN kana godhee jira. OMN maaliif hin dubbanne siin jedhu. Yakka kana maaliif yakkitanii jettee gaafa gaafattu OMN nu raawwatee jira maaliif calliftee siin jedhu. So gaafinan isaaniif qabu haajan nuti fakkeenyaaf OMN hin dogongora taanan deebii isaatiif isaatis dogongoruu qaba. Moo istaandaardiin joornaalizimii yookaan sadarkaan joornaalizimii OMN ta'ee jira. Kanaaf haga isaan namoota Oromoon aktivistii kiyya, hoogganaa kiyya, hoogganaa dhaaba siyaasaa Oromoo fakkeenya dhaabbileen shan dheengadda ibsa ejjannoo kennan namoota hedduu kakkabajamoo ta'an kan akka Dr. Diima Nagaoo dhaaba leencoo baatii of keessa qabu, dhaaba leencoo lataa of keessa qabu, dhaaba Dr. Bayyaan Asooba of keessa qabu, Baqqalaa Garbaa dhaaba of keessa qabu, dhaaba Dr. Maraaraa Guddina of keessa qabu, dhaaba obbo Daawud Ibsaa of keessa qabu. Dhaabilee shanaan dheengadda waltajjii irratti baanu almost oppidoon ala dhaabota Oromoon qaban guutuudha jechuu ni danda'ama. Oppidoo dhaaba amma biyya bulchaa jiru duwwaattuu hafe waltajjii irra kan jirre. Oromoo bakkan bu'an jechaa ture isaati. Jarri dhaabbileen kun shanaan Oromoo bakkan bu'an taanaan eenyutti Oromoo bakka bu'a? Dhaabbileen kun shanaan ibsa ejjannoo kana baasan Oromoonis baay'ee okkiluun. Siin jedhu afaan baasanii Ermiyaas Laggaasaa afaan. Dhaabbileen kun shanaan Oromoo bakkan bu'an taanaan eenyutti Oromoo bakka bu'a? Moo isaan dhaaba bira Oromoof uumuu deeman?
kun tuffii agarsiisa. Tuffii Oromoon miliyoonaan lakkaa'amu dhaabbilee kan jala hiriiree naaf mala naaf ta'an jedhee miseensa guddaa qabaatan miseensa xiqqaa jala deemaa jira. Isaan lakkii dhaabni kun bakka siin bu'u jedhanii saba Oromootti himuuf kun tuffii agarsiisa kan jalqabaa. Lammaffaa ibsi ejjannoo isaan kennan Jowaar dhahaa jedhan. Ibsi ejjannootu Jowaar ishettaal jedhan afaan isaaniitiin. Maal jechuudha? Namoonni bebeekamoon kun hayyuu duroo nagas ga'an kan umrii isaanii guutuu ilkaan isaanii siyaasaa keessaa buqqifatan dhaabni of keessaa qabu ibsa ejjannoo fuula 3-4 barreessuu hin danda'u? Osoo Jowaariin hin ajajamin harki Jowaarii keessaa mul'ata jechuun dhaabbilee sun shanan tuffachuudha. Tuffii isaan dhaabbilee Oromoof qaban agarsiisa. Dhaabni hayyuu Oromoon qabdu almost guutuma guututti of keessaa qabu ibsa ejjannoo fuula 3 yookaan fuula 4 akka barreessuu hin dandeenyetti godhamee Jowaar ishettaal jechuun maal jechuudha? Osoo amma dhaabbilee mootummaa naannoo Amaaraa 5 waliigalan ibsa ejjannoo akkasii baasanii namni Oromoo tokko gadi bahee nama aktivistii Amaaraa tokko maqaa dhaheetuma abaluu ishettaal osoo jedhee zarenyaa siin jedhu siin. Tokko isa. Inni biraa ammas jechuma kana jecha amma afaan Oromootiin hiikaa isaa barbaade dhabe jecha zarenyinnet jedhu kana. Akka tasaa ta'ee dikshinariin afaan Oromoo hedduu namoota adda addaallee gaafachuu danda'ee gaafachuuf yaalii godhee ture. Zarenyinnet jecha jedhu kana yeroo baay'ee oguutti fayyadamannaan argaan. Anattu hiika jecha kanaa hin beekne moo namoonni kun jecha kana hiikaa sirrii ta'een fayyadamaa hin jiran? Racism afaan Ingiliffaatiin eegii hiiknu jechuudha. Saba kan kee jaalachuun sanyummaa miti. Sanyummaa. Aadaa kee calaqqisiisuun sanyummaa miti. Yookaan zarenyinnet isaan jedhanii miti. Eenyummaa keetitti boonuun zarenyinnet isaan jedhanii miti. Saba biraa hagan jibbinitti, saba biraa irratti dhiibbaa hagan uuminitti, saba biraa akka diinaa kan kee gootee akka hagan kaasinitti saba keetiin boonuu, aadaa keetiin boonuu, aadaa kee calaqqisiisuun zarenyinnet jechisuun irra hin jiru. So warra isaati irraa amma maal argaa jirra? Waan dogongora ta'e tokko yoggoo ati dura dhaabattu anta amma zarenyaan isin jiru. Keessayyuu nama Oromootiin automaatikli filannoo biraatu isin kennan. Zarenyaa isin jiru. Fakkeenya hedduu nama ajaa'ibu tokko asiif kennu. Gaafa injinarichi injinar Semmenyoo du'ee argame poolisiin gadi ba'ee of ajjeesee jedhe namtichaan kun. Uummanni kun waliigalee dalakkii poolisiin hin sobee hin ajjeefne mootummaatti ajjeese nama biraatti ajjeese malee inni of hin ajjeesu jedhanii falmaa turan poolisiidhaan. Kalee malee deengaddaa immoo torbaan dabre keessatti poolisummaan sun gadi ba'eetu boombii kan darbe miseensota abaa'uuti jedha. Tikkil nau oneg immoo ashabbaarii nau siin jedhu. Imaajini. Poolisiin dhimma biraatiif amanamee gaafa dhimma Oromoo irra dhufu poolisiin kun maaliif amantaa argachuu danda'e? Dhimma isaanii irratti hin amanamu. Buraayyuu keessatti namni 27 tu'ee jira poolisiin jennaan hariira nagaa bahanii lafa garagalchan. Finfinnee keessattis namni 28 dhagaarreebamee ajjeefamee jira jennaan wushatnoo siin jedhu. You see that? Double standard jechuun kana. Kun dogongora gaafaati jettee isaan dura dhaabbattu aantee zareenyaanee siin jedhu. Kanaaf gaafii kee kallattii si deebisuuf dhiifama guddaa gara mata duree biraatti seene ibsa ejjannoo irratti miidiyaa tokko diina saba kanaati jedhamee himamuun sirriidha moo sirrii miti gaafii ati jette kallattiitti deebii onni ansii kennuu diduu jiruuf jecha sunitti fayyadamuuf isaan taasisettu jira. Sababni amman tarreesse kun walitti ida'amee diinaa miti waan biraallee si jechisiisa by the way. Uummanni Itoophiyaa. Uummata hedduu amantaa isaatiin jiraatu waan ta'eef wal danda'ee waliin deeme malee dogongorri gama isaatiitiin raawwatame. Osoo immooshinii keessa uummata galchee waraana biraatu bansiisuu danda'a. Waraana guddaa sabaaf sablammoota guutuu gidduutti uumuu danda'a ture. Keessattuu viidiyoon dheengaddaa Oromoon nama ajjeesee boolla tokkotti awwaalaa jira jedhanii naannoo Somaaliitti isaan agarsiisan sun biyyoota Afrikaa biraa keessatti waraana gosaa kaasee jira sabaaf sablammoota gidduutti. Kanaaf. Miidiyaa kana raawwateef diina saba kanaati jedhanii
dubbachuun ani dhugaa irraa haasa'uuf sirrii sirrii miti jedhee akkasumatti lafaa kaayaa jechuun danda'u sababni isaa ilaalamuu qabaa jedhaan maaliif kana jechuu danda'anii ka jedhu ka itti hafe obboleessi kiyya toleeraan itti haguutu galatoomi. Galatoomi Habtaamu, yaada keessanii sammuu keessan maal godhaa jirraa? Maaltu nurratti waa'ee dubbatamaa jira? ESAT keessatti akka waan jedhu irratti kaastanii yeroo hunduma miidiyaan tokko poolisii mataa isaa qaba. Gaazexeessaan tokko immoo namni tokko immoo akka nama tokkootti yaada isaa bilisummaadhaan ibsachuudhaaf mirga qaba. This is universal right. Kun jira. Amma yaaduma nama kaasee kanarratti kanatti dabaluudha. Ebeetani toleeraa dhaaba miidiyaa tokko diina saba tokkooti jedhanii dubbachuun keessumaa illee immoo paartileen siyaasaa taayitaadhaaf dorgomaa jiran biyya tokko keessatti ka'anii miidiyaan kun diina saba tokkooti jechuun diinummaan sira dubbadheera. Kana irratti waan ati jechuu barbaadde kana irratti wanta dubbachuu barbaadu maqaa nama tokko tokkoo kaasaa jirra darbine dogoggoruma kanaan dura godhamaa tures hin deebinu bakka namni sun jiraate of difeendii gochuu hin dandeenye irratti yaada nama sanaa dhagahuu bakka hin keessummeessuu bakka hin dandeenye irratti akkuma waliigalaatti akka institiyuushin irratti dubbachaa jirra maqaa namootaa ittuu dhahuu dhiifnee natti tola. Yeroo biraa sagantaa biraa qopheessinee namoota sanaa wajjiniinis haasa'uudhaaf sagantaa kanarratti soo ta'uu dhabaate sagantaa nama biraa irratti afaan jarri danda'u wajjiniin dubbachuun akka danda'amu irratti haalli akka mijaa'uu danda'u hin goona yoonuu danda'ameef kanaaf toleera saatiis nu jalaa deemaa jira saatii keessan gubuu hin barbaadu miidiyaa tokkoon diina saba tokkooti jechuun maal jechuudha waan jedhu irratti yaada keenya. Tolee baafiqaadhu ulfaadhu fayyaa ta'e waan baay'ee isaa obboleessi Habtaamuun dubbateera geessan deddeebi'u waa'ee sa'aatii kakaasaa jirta. Of duuba deebi'an immoo waa'ee feernesii jette duraa sana yoo kaa'e miidiyaa baay'ee hunduma feernesiin hunduma bira jiraa yoo jette ta'e hin jiru dhugaadha hin jiru. Miidiyaan baay'een keessattuu miidiyaan Oromoo keessatti dhalatan baay'eensaa sagalee Oromoo ta'uuf sagalee cunqursaa Oromoo irra jiru kana isa mormuudhaafi. Kanaafi akka kanatti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Cunqursaatu dhaleechaadha miidiyaalee kana. Cunqursaa uummata Oromoo irra jirutu meeshaan sagalee uummata kanaa taana kan jedhu irraan ka'e waan ta'eefi yeroo hundumaa cunqursaa uummata Oromoo irra gahu kana falmuun dirqama jechaadha. Hojiin isaaniis kanuma. Jarri kun egaa gaafa cunqursaan sun iddootti galee gaafa Oromoon abbaa biyyummaa isaa fudhate ofiinuu badaa deemu ofiinuu iddoo gadhiisaa deemu waan ta'eefi akka kanatti ilaaluudha. Hundumtu piroofeeshinaaliidha hundumtu feerii ta'uu qaba kan jedhu kun xiqqoo wanniidha. Inni kaan miidiyaa kanarratti yeroo baay'ee Oromoon feernesii kana iddoo kamitti gadhiisa hojjeta ta'ee amma ofii kootii hubadhutti isa kanarratti fakkeenyaaf amma yoo OMN faa fudhattee yeroo baay'ee riyaakshiniidha waan jedhame waan Oromoo irratti kaa'ame duula uummata Oromoo irratti bane akkuma irraa kana jechaadha sana mormuudha. Waan hin taane yeroo uummata Oromoo irratti dubbatamu waan hin taane waa'ee qabsoo uummata Oromoo faallessu yeroo dubbatamu isa sana deebisuudhaaf yeroo baay'ee kan isaan irratti hojjetaa jiran malee namoota ta'e jedhanii dubbii kana kaasanii uummata biraa salphisuu fi uummata kan biraa irratti duuluudhaaf isaanii lafaa ka'ee kana jedhu dhagaheen beeku. Garuu waan irratti darbatamu dhagaa irratti darbatamu irratti immoo deebii kennu jechaa nullee ammallee kana godhaa jirra. Kanaafi feernesiin sun achitti xiqqoo jallachuunsaa waanuma karaadha. Maaliif namni ofirraa ittisuutu irra jiraata? Lakkii ani kana miti, lakkii uummanni koo ani kana miti jechuun waanuma nurraa eegamu jechaadha. Inni amma gara isaatiin diina jechuun kun sirriidha innati jettu kun isaati dhuguma qabsoo uummanni Oromoo godhu keessatti waan gumaachi qaba. Waan gumaachi tokko qaba. Namootaaf iddoo kennuudhaan guna afaanuma Oromoo ati irratti hojjettu kanallee kennuudhaan gumaacha godhaniiru. Garuu gumaachi isaan godhan kun amma ofii barbaadanitti immoo amma ofii kontiroolii godhanitti immoo amma waan dhimmi sun isaanii hin ilaalletti immoo maali kan jedhu keessa isaa gaafa akkas rakkoon dhufu gaafa eenyummaan isaanii inni dhugaan mul'atu kanatu si hifaa deema. Kanaaf
namoota akka dhuunfaatti dhabalutu jedhe jechuutu hin ta'in isaatii akkuma jette isaatii seera mataasaa qabaa seera bulmaataa mataasaa qabaa akkaataa ittiin wanni sana bulchu boordiidhaan bulaa waan geggeessaanii dhaabbata kanaa tokko hin beekne tobbaan barbaade walitti ba'ee dubbata kan jennee fi utuu al tokko ta'e utuu sagantaa tokko irratti dubbatameera ta'e tole dogoggoraa gaazexeessaati jechuu dandeessa. Otuun lama ta'e tolee sanarraa sonni ta'anii xinnoo hirrisanii jirachuu dandeessu. Kun garuu torban guutuu ayyami kennameef jecha dhaabbatuma sanaa dhaabbatuma isaa jedhamu kanaaniti sagantaan torban guutuu gadhiifamee fi amma har'aattuu jecha irratti hojjetamaa jira waan ta'eef ejjennoo dhaaba sanaati. Ejjennoo isaati kan jedhuu fi ejjennoon isaati kana ta'ee uummata Oromoo irratti olola oofa taanaan immoo akka kanatti akka diinaatti ilaaluun akka diinaatti himuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarraa saalfatanii kanarraa of ilaalanii meera diinummaan keenya eessatti kan jedhanii yookaan of ilaalanii bor fooyyessanii uummatattas ba'anii isaani isa kanarra taa'anii jiran natti fakkaata. Yeroo tokko miti yeroo lama miti torban guutuu waan irratti hojjetame akka ta'etti kunoo balaan sun kan ka'e torban lamaan kaleessa abaa'oon kan biyya galee. Jalbultii sanarraa kaaseetu waan sun deemaa ture qorannaan geggeeffamaa ture ololii diddeeffamaa ture amma kana irratti haasaa jiru waan ta'eef sun akka kanatti ni fudhadha jechaadha. Kanaaf jechuun isaanii baay'ee nan dinqu maaliif obbo Baqqalaan yoo tarii hundi keenya quba qabna walgayii warra OPDO amma ODP jedhaman jimmatti geggeeffame irratti waa'ee mucaa waggaa ja'a qottoo kukkutamee gatee irratti baay'ee hadheeffatanii dubbataa turan. Kan akka kanaas gaddisiisu hin jiru. Waa'ee kana akka dhala namaattuu gaddee miidiyaan isaa jedhamu kun akka wanni gaddataa ibsuun irra jiru waan sana darbe yeroo kan biraa odeessu gurbaan sun Oromoo ta'uu isaatiin qofa waan du'ee fi diinillee namaa gaddaban akka kanallee wanni hin goone kanallee ittiin dhagahamne waan jedhuufi koomee kanarraa adda ta'achaa. Inni isaanii obbo Baqqalaa fa'aa kana warri gidduutti dhufee ture illeedhaan warri wada mahaal matta'uu nabbaru jedhan warri isaa gidduutti dhufee ture illeedhaanii kun jechuun akka warra akka Dr. Diimaa Boleencoo Lataa fa'ii warra akka obbo Baqqalaa fa'ii maqaa Itoophiyaa Dimokiraatessuutti waan deemamuu fi isaan kana amma akka ilaalcha jara kanaatti jarri kun gidduutti dhufuun isaanii waa'ee Oromoo, waa'ee Afaan Oromoo, waa'ee Oromiyaa dhiisanii dhufan si'aniitu fudhatanii turan jechaa jirra kun. Isaan waa'ee sana lammataan kaasanii, waa'ee federeeshinii lammataan hin ka'uu, waa'een Oromummaa lammataan hin ka'uu, isaan kun nutti dabalamaniiru sana dhiisanii duraanu jechaa turanii, waa'ee ONEG duraan, Addi Bilisummaa Oromoo duraan geggeessaa ture sana dhiisanii gara keenya dhufan yeroo jedhanii, waanuma ajandaa sana dhiisanii isaanitti gala itti fakkaate kanatti fudhatanii turan jechaadha. Kuni tarii haxxummaa ta'uu danda'a, garraamummaa ta'uu danda'a, gowwummaa ta'uu danda'a. Akka kootti gowwummaadha. Isaan kun qabsoo biyya Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru, wal gargaaree mootummaa uummata hundumaa cunqursaa jiru waliin jissina jedhaniitu isaat fa'aa fi warra gartuu isaanii dhaaba siyaasaa isaan wajjin jiranii wajjin hojjetaa turan malee of dhiibneerra, isinitti dabalamneerra, isin taaneerra jedhanii miti jechaa akka kanatti hubatanii yeroo ta'e hunda goggora ture. Kanaafi akka kanatti. Inni akiraarummaa zaranyummaa jedhan kun baay'ee nama rakkisa. Ofii isaaniitii zaranyaa ta'uu dagachuudha kun. Akka keenya taa'a malee, akka keenya godhaa malee jechuun zaranyummaan kana hin caalee jiru. Tokko taa'a jechuun jedha Dr. Tsaggaayee Araartaas fakkaata. Tokko taa'a jechuun tokkittiitti gaddeebisuu caalaa zaranyummaan dhiphummaan hin jiru kan jiru barreessee ture afaan Amaariffaatiin jechaa. Isaan kun yeroo isaanii kan isaanii zaranyummaa miti. Ameerikaa keessa taa'anii, biyya Awurooppaa keessa taa'anii, biyya alaa keessa taa'anii. Ofii isaaniitiin afaan isaaniitiin waldaa dhaabbachuun, afaan isaaniitiin koominitii ijaarrachuun, afaan isaaniitiin mana amantiitti dhaqanii waaqeffachuun kan isaanii zaranyummaan jedhamu, kan isaanii eebbifamaadha. Yoo namni biraan godhe, yoo waldaa waaqeffannaa illee yoo Oromoon dhaabe biyya bakkeetti zaranyummaadha jedhu. Kan isaanii Amaariffaadhaan biyya Faranjii keessatti waaqeffachuun, biyya Faranjii keessatti afaan isaaniitiin ijoollee barsiifachuun zaranyummaa miti. Kan Oromoo bira yeroo ta'u zaranyummaadha jedhanii akkatti hiikkatu. Zaranyummaa isaan akkasatti hiikkatanii akka isaanitti nama yaadanii. Of dhiiftee akka isaan taatu kana jechaadha. Kun immoo waan danda'amu miti. Dhaloota maadhiisiiti dhaloonni waggaa 45 har'aa sagantaa siyaasaa barreeffamatee isa dura jechaadha. Dooktar yeroo Jeneraal Taaddasee irraa kaasee Yefidel Saraawwit kan jedhuun kanneen Jeneraal Taaddasee Oromoo na baratu jedhanii kaa'an. Yeroo sanarraa kaasee Oromoon didaa dhufee amma immoo sadarkaa
Oromo bakkatti deebisuun dandeenye jira. Jarri kun isa kanaa wajjin diilii gochuutu irra ture. Kun akka isaanitti amma deeman immoo dhaabbilee Oromoo kana caalaa tokkoomsuuf deema. Kana caalaa itichuuf deema. Ejjennoo isaan walitti qabanii beekamaadha. Waa'ee Oromiyaa irratti nama addaddummaa qabu hin jiru. Waa'ee Afaan Oromoo irratti nama addaddummaa qabu hin jiru. Dhaabbilee Oromoo kamiyyuu jechaadha. Eegaa dhaabbileen Oromoo isaan kun Oromoo akka kan jedhani akkuma bitaamuun jedhe. Dhaaba kamtu hafeeram? ODP'nis isaanuma kana wajjin jira jechaadha. Inni biyya keessaas dura opiniyoo jedhanii isooleetii godhamee ture amma inni sun hafeera. Dhaabbileen Oromoo hundumtuu jedhaniiru amma waan kana. Dhaabbii Oromoo gadi ba'ee waan kana morme tokko iyyuu hin jiru. Eega ta'eeti inni isaan uummata Oromoo bakka bu'an jedhan kun maaliif akka ta'e isaanumaaf dhiifna. Walumaa gala isaanis sabboontota Amaaraati. Nus immoo sabboontota Oromooti. Akka kanatti wal beekuudha. Akiraarummaa miti kun sabboonummaadha. Of beekuudha, of kabajuudha, of hin jiraachuu, of danda'uudha. Nama ta'anii akka namaatti of danda'anii dhaabbachuudha. Kana jechuun of dandeeftee dhaabbattee waliin jiraannaadha malee ati na liqimsiin kochuus hin liqimsaa miti kana sirriitti beekuu jira jiraata. Inni dhumaa kan hin jechuu barbaadu waa'ee warra Finfinneeti. Waa'ee Finfinnee keessatti namoonni Finfinnee keessa ta'an hundumtuu Amaara miti. Afaan Amaariffaa haa ta'u malee. Afaan Amaariffaa haa ta'uu fi Amaarummaan adda adda. Nuti amma fakkeenyaaf ijoolleen keenya biyya kanaadaan jiraadhaa ijoolleen keenya baay'een isaanii Afaan Ingiliffaa beeku. Afaan Oromoo, Afaan Amaaraa baay'een beekan. Garuu adii miti. Garuu faranjii miti. Siitizinii Kanaadaati malee Kanaadaawwi dhiigaan Kanaadaawwiidha jechuu hin dandeenyu. Warra adii kana jechuu hin dandeenyu. Akkuma kana. Kanaaf warri Finfinnees yeroo waan tokko dhalatu afaanuma Amaaraa isaaniif anaan jedhame yeroo jedhamu bibirachuun irra jiraatu. Afaan Amaaraa isaa jiru, Afaan Amaaraa, Afaan Federaalaa ta'uu isaarra namni mormii qabu hin jiru. Kan keenyatti dabalamee cinaatti nuufa ta'u jechaa jirra malee. Kanaaf rifachuu illee hin qabani. Kanaaf yeroo waa'een Amaaraa fi Oromoo gidduutti ka'u rifatanii an Amaara naan jedhame jedhanii rifachuun isin qaban isaan Amaara miti Amaariffaa haa ta'u baay'een isaanii jechaadha. Achi keessa Oromoon jira, achi keessa Guraageen jira, achi keessa Amaarri jira, Tigireen jira, hundumtuu jira. Tigirummaa isaa qabatee Amaariffaa isaa, Oromummaa isaa qabatee Amaariffaa isaa. Kanaaf yeroo waan akkasii ka'u kanatti rifachuu illee irra jiru hin jedhani. Kun kana gaa isa kaan akkuma afaan isaan dhagaan immoo yeroo biraa dubbachuun hin danda'ama ta'a. Isa yeroo galatoom isa yeroo biraas deebinee dubbachuu dandeenya. Akkuma waliigalaatti wanti jiru amma maayini karaa miidiyaas haa ta'u isaatiinis miidiyaa biraas haa ta'u paartiis haa ta'u akka sabaatti namoota keessattis rakkinni nurra jiru maayini feernes isa jedhu kana yeroo baay'ee rakkina qabna. Waanuma hundumayyuu gara fedhii keenyaatti gara abjuu keenyaatti harkisna malee. Abjuun keenya fedhiin keenya isa biraa akkamitti miidhaa to the middle gara walakkeessaatti akkamitti dhufna wanti jedhu rakkina qabna biyya sana keessatti isa sila kaaseera gaa dhimmo gaazexaan yoomiyyuu akka gaazexeessaattiin of ilaala gaazexeessaadhaan dhimma paartii keessaa dhimma hin qabu dhimma mootummaa keessaa dhimma hin qabu mootummaadha wajjiniinis immoo jaalala hin qabu mootummaan gaazexeessaadha wajjiniin biyya kamiin keessatti iyyuu jaalala argatee hin beeku. Warri bor mootummaadhaaf immoo deeman ammas gaazexeessaadha wajjiniin ammana firummaa jarri qabu hin beeku. Firummaa dhabuun kun akka jiraatu nan barbaada. Waanuma kanaaf riippoortii tokko isinitti meeshaan sagantaa kana keessaa ba'a. Bara 2017 addunyaa irratti gaazexeessotti line of duty hojii isaanii irra jiru jiranuu kan du'ani 47-46 bara 2018 kana 60 irra ga'aniiru. Jarri kan du'ani mootummootaani paartilee mormitoota mootummaatiin warra akka ISIS al-shabaab warra jedhaman al-qaayidaa warra jedhamudha. As immoo gara Laatiin Ameerikaa kanatti warra drug cartels kanaani kan dhumanidha. Wanta akkanaa nan sodaadha. Yaada tokko tokko gaafa dubbannee jennu gaazexeessaa kamiin irratti iyyuu balaan kamiin akka ga'u hin barbaannu namni kamiin iyyuu yaada isaa ibsachuu qaba. Kanaafuu paartii siyaasaas haa ta'u, gaazexeessaas haa ta'u, institiyuushinii jaarmiyaa miidiyaas haa ta'u akka sabaattis yoo ta'e feerii ta'uun miidhuu the middle itti dhufuu kana gara walakkeessaatti dhufuu kana interestii adda addaa walitti fidanii wal danda'anii dubbachuun haasa'uun gaariidha. Ittu sa'aatii qabaannee jennee maal gochuu qabaa isaati waan jedhu irratti hin dubbannaa turre. Dhimma silas kaaseen ture haala biyya keessa jiru kana irratti waa'ee abaa'u irratti abdiidhaa fi sodaa waan jedhu irratti kaasnee turre.
sanatti demu daf wan dande ni ratin fakkatu ammas debise isirakki sunin oluta abdachi sa daf sodachi san alibiye ke sajiru mai ni wan jedu ratimo ishu mata dure to ne ittidebine yorobra wan itu asofne wan gari natti fakkata kanafu yero ke sani gudani saganta kan ratar gantani kesuma yada media irratti kesuma media ani irra ojjecha jiru kesatti yanni isin qabdan tokkuma maanni yanni isin qabdo komeni isin qabdan maanni akka oromo tokkotti waan jedhu irratti yada isin ibsitani fi makada wattoota fi daggeeffatoota saganta kanaatiin sirin galateeffadha yadan sila kaase irratti immoo yeroo bira deebine tari saganta masattaan irratti illee torban dhufuu keessatti irree mata duree tokko qaban immoo irratti haasofna jedhee tan abdii qaba kanuma jedha galatoomaga. Tole Bafiqaadu galatoomati illee ajandaama isaati ilaalu irratti chaanalii makeessan irratti jechaadha tiivii makeessan irratti nu affeeruu keetiif gaariidha. Kun madda dimokiraasiiti. Inni si mormus inni si deeggarus waltajjii wal fakkaataa argachuun aadaa gaariidha. Warri sagantaa faarifaa illee akkasaan waan akkasii qopheessanii Oromoo irratti mariisisanii yaada Oromoo akkasaan irraa fudhatanii fi yoo waan dandeessu godhin siin jedha ulfaadhu. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota qophii dhimma keenyaa qophiin har'a dhimma miidiyaa irratti ilaalchifne keessumaa immoo miidiyaa keenya kanarratti irratti hojjechaa jirru kana ilaalchifne beektotaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin mariin goone sumarratti raawwata fuula duratti immoo dhimmuma yeroo kanarratti hundoofne keessumaa tokko kana wajjiniin deebinee wal argina. Dhimma biraa irratti immoo namoota biraatii wajjiniin amma deebinee mari'annutti bakka jirtanutti nagaa ta'a, wal danda'a, wal kabaja. Aadaa keenyaa fi safuu keenya bakka hundumatti iyyuu wajjiniin akka deemu barbaanna. Bakka jirrutti saba keenyaaf amma dandeenye gochuutu nurra jira. Kana hundu keessan iyyuu hin beektu. Waaqayyo bakka jirtanutti isinii wajjina ta'u ayyaana gaarii. Nagaatti.